Har'a gaafa ummati gurraachi hidhatee ummata keenya rukutu, qaamni ummata keenyaaf wabii dhaabate tokko hin jiru. Daa'ima waggaa 2tu xiyyaan waraanamee du'aa jira. Akkamittiin haaromna? Akkamittiin jijjiiramna? Isa kana ija maaliitiin ilaaltan isin? Isa kanaaf jaarsummaa WBOf dhufuun hin barbaachisu ture. Akka miidiyaatti Jawaariin waan an komadhu. Ega biyyatti galtee nu biraa hafteerta. Qeerroon bilisummaa Oromoo inni ati gaafa gabbaye naan gabbayee wareegamaa ture. Inni ati gaafa karaa cufe naan karaa cufaa ture, har'a abbaa fi haadha isaatu laga kanatti dhumaa jira. Garaa ittiin barannu hin qabnu. Miidiyaan kee har'a miidiyaa OMN tu bira, OBN isa jedhantu iyyuu xinnoo wayyaadha. Hin jirtu nu bira. Sababii si jaallannuuf, sababiiti kan keenya taateef immoo akkasiin jenna. Inni lammaffaan kanan jechuu barbaadu, dinagdeedhaanis dadhabsiifamaa irra, keessumaa lixa Oromiyaa. Nuti Oromoonni maccaa nagaa qabna. Gadaan bulaa turree, har'as safuu qabna, jaarsolii keenya, abboota keenya ni kabajna. Garuu gama mootummaatiin hayyuun keenya dhabamaa jira. Waraanni dheengadda Najjootti nama lama baajaajii keessatti rukute, shakkinee ajjeefneedha ija guute. Kuni biyya Oromoon bushaa jiru keessatti maqaadhaaf. Akkasitti duunee gatii dhabaa jira. Dhiigi nama keenyaa karaa irratti dhangala'eef. Kunoo Arabi laga kanaayyuu hidhatee jira, WBO irraa maaliif hiiku? Eenyutu hidhachiise isaaniin? Biyya Itoophiyaa keessa qaamni hidhate danuu jira. Kan WBO maaliif mataa nama dhukkubsisa? Ilmoo Oromoof kan wabii dhaabbatu yoo jiraate WBO qofaa, WBO been. Kanaaf itti cichina. WBO ta'uun nama yakkisiisa ta'e immoo waraana sana dura kan dura wareegamu nuyi qeerroo bilisummaa Oromooti. Adda qeerroo bilisummaa Oromoo, adda bilisummaa Oromootu nu dhale, isatu nu guddise, isatu nu barsiise, WBO dura kan wareegamu, hoggantoota keenya dura kan wareegamu nuyi. Inni lammaffaan Addisuu Araggaa, Milkeessaa Miidhagaa, Taayee Danda'a afaan galatoomaan jedhaan. Dhaabi isaanii dhaaba dadhabaa ta'uu nutti agarsiisan. Dhaaba dadhabaa, dhaaba hunkutaa ta'uu nutti agarsiisan. Gabbaanii Geetaachoo Asaffaati kan lixa Oromiyaatti shororkaa kaaseedhan. Dheengadda immoo Sudaanitti qabneedhan. Haqaaf qabsoomni karaa cufuun hin barbaachisa yoo ta'e, waraanni bilisummaa Oromoo rukutama utuu nuun teenyu karaa itti cufanna malee. Eenyu nu kee gadi hin darbu. Magaalaa kanatti amma namni kaambiitti hidhamee jiru jira. Mucaan Maaramaa Geetaachoo jedhan meeshaa nurraa bituuf dhufeedhan, utuu inni mana isaatti galu mootorii irraa buusanii qabanii, birrii 5,000 waraanni wayyaanee harkaa fudhatee kaambiitti hidhameera. Qaamni dhaqee gaafate hin jiru nama kana. Waraana akkasitti nu hidhaa jirudha. Hiriiratu geggeeffame hidhamee dheengadda ijoolleen keenya mana murtiitti dhiyaachaa jirti yakkaan. Kuni biyya Oromoon geggeessaa jiru keessatti. Kanaaf waan an jedhu, har'as boris lixi Oromiyaa kara tokko nu buqqaasaa, dinagdee nu dadhabsiisaa. Akka Oromootti birmannaan nu godhame hin jiru. Galanni isaanii bilisummaa ta'u, ijoolleen Harargee dheengadda gargaarsa fidanii turan. Ummata hiyyoomee harka namaa eeggate immoo miti. Qabeenya guddaatu irraa saamame. Abbayyaan ceesifame loonni keenya, re'een keenya abbayyaan ceesifame, warqeen keenya abbayyaan ce'aa. Eessa akka inni dhaqu immoo numa beekna. Qaama dhufee gaafatu dhibe malee maddi rakkoo sanaa eenyuun akka ta'e hin himna turre. Abiyyiin Lammaan jedhan maa gadi hin dhufne? Lixa Oromiyaa maa sodaatu isaan? Nutu rakkoo qaba moo isaantu rakkoo qabaatee nu baqate? Ummata nun ummata isaan bulchaa jiran maa nutti gadi hin dhufne? Maa jaarsolii ergu? Maal hooggantootani? Nuti ummata isaan bulchaa jiran, biyya biraayyuu inni dammareechaa jiru nu miti. Har'a moggaa qabamne, qabsoomne, qabsoo kanatti aarsaa guddaa baafne, qabeenyaanis lubbuudhaanis hayyoota danuutti dhabne. Hayyoota biyya kana miti, akka Afrikaatti iyyuu abdataman. Isa dhumaa gaaffiin ani Jawaariifis obbo Baqqalaafis dhiyeessu, itti gaafatamaa OSA kan turanii obbo Amantee Abdiisaa Jigii. Lammii Ingilizii kan ta'an. Kan namichi inni duraan biyya kana bulchaa ture buufata xiyyaaraatti fuusise, haga irraa lafa inni jiru hin beeknu. Hayyuu akkasii dhabne. Hayyuu kana nu barbaadaa. Adaraa Waaqaa, adaraa Oromummaan isiniin jedha. Haga irraa qara laalaa irraa namoota baay'ee galee hidhamee, namoota baay'ee lafa isaan itti awwaalaman illee dhageenyeerra. Isa kana garuu qara laalaafne. Awwaallannee garaan kutannee jiranneen ta'e. Isa xumuraa waanan jechuu barbaadu, akkuma obboleessi koo amma kaase, dhimma ooboo irratti murtii nuti qabnu tokkichaa fi tokkicha. Innis wabii dhabne, seera dhablummaan lixa Wallaggaa keessa hin jiru. Qaamni saamicha geggeesse hin jiru. Lammaan dheengadda hospitaalli cufameera jedhe. Barataan barumsarra hin jiru jedhe. Kaadiree akkasii qabu as keessaa. Har'a sababii keessaniif manni barumsaa kun hafe malee jira manni barumsaa. Dheengadda gaafa karaa cufnu ani akka Qeerroo Bilisummaa Oromootti qeerroo biran jira. Karaa ambuulaansiin darbu qeerroo bira dhaabatee banaa jira. Gaafa daandii cufnu yoo akkasitti qabsaara. Isa kanaaf lixa Oromiyaa keessa rakkoon hin jiru, nutti gadi kottu. Yoo dhuguma biyyi kun si harka jirate, uummata kana bulchaa jirta ta'e, gadi kottu. Dhimma uummata keenya buqqeetti dura furmaata kenni. Qaamachi uummata keenya hidhate irraa dura hiiksisi yakkamaarraa. Wabii nuti qabnu immoo Lammaas miti, Abiyyiis miti, eenyus miti, Waraana Bilisummaa Oromoo tokkicha. Galatoomaa. Baaf kibbaa sassaabee walitti nu qabe.